Faate. Way haadha faate. Way haadha faate. Wuy. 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 La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. Uuuuy ol bannee qabbanne jara keenya. Warri mul'isi jettan torba barreessa tokko barreessaa warri mul'isi jettan lama barreessaa. Warri mul'isi jettan tokko warri mul'isi jettan lama. An na beektu hordoftoota koo wanta dhoksu hin jiru wanta sobu hin jiru warri mul'isi iccitii haadha faate jettan tokko barreessaa warri mul'isi jettan lama barreessaa. Sheer godhaa wallaahi billaahi tillaahi sheer godhaa. Wallaahi billaahi tillaahi isiniin jedhe. Sheer qofanaa gochuudha baxabbaxaa. Innaa lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Innaa lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Innaa lillaahi wa inna Wallaahi wallaahi warri mul'isettan meerri iski kamtu caala warri mul'isi jettan tokko warri mul'isi mul'isi jettan lama tokkotu caaleera sheer naa godhaa gaamma sheer godhaa sheer godhaa sheer godhaa sheer godha jabaadhaa kaa nama 5000 hin barbaada nama 5000 foloorsii 1,600,000 baadhee nama 5000 gadi irratti hin agarsiisu. Wallaahi billaahi tillaahi kunooti isin agarsiisuu hin danda'a amma. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Laa hawla walaa quwwata illaa. Wayyoo wayyoo. لا حول ولا قوة إلا بالله. Way haadha faate, way haadha faate, way haadha faate. Beso akka isiin jaalalaaf si gowwomte kanaa miti. Zarii zar taate calachitti godhan biyyatti galanii sinitti himaan. An sitti himaan. Isin ijoollee biyyaati walitti dhiyaattan. Ganda. Si gala miti walitti dhiyaattanii sitti himaan. An ammoo seenaan na gaafata siin dhoytuan. Rabbi godhee mucattiin tun waa taanaan hin saaxilamtaa jechuudha. Ee wallahi. No no no. Gaarii miti. Obboleessi isii jiimii dalaga. Kaagana ka joonsiinaa ga'u kun Dubaay kana. Hagana ka ga'u jiimii dalaga. Si fannisa wallahi. Gara biyya galtuun hin jiru. Kanaaf alama gabaabaa karaan gabaabaan waan ati godhuu qabdu si hima. Tichiraallee akka onnee isii bante kanaan onneen isii siif banaadha keessa seenii rafi. Si galee miti. Ani jibbaa keessaa lamaanuu qabu. Dandeettii qabdaa. Akkuma duraan banteen onneen isii siif banaadha keessa seenii rafi. Dubartiin waan si jaalattuuf uf ajjeesa jetti. Si galee miti. Hin dandeettu. Biloo godhi. Rabbii ufiititti haftu homaa rakkoon qabu. Hin dandeettumi? Yoo hin dandeenne tiktookii, messenger, everything block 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 godhi miliqi jedha. Miliqi. Ilmooyyuu irratti facaasee miliqa namni. Ilmoo walitti hin qabdan, nikaa walirraa hin qabdan, maal walitti hin qabdan, waa takka walitti hin qabdan, wanni isin walitti qabdan bakka wajjin yeroo dheeraa wajjin haasoftan badhoo fi rakkoo waliin mari'attan hallaqee wal abdattan Warra akka nama wal barsiisu minaamin gootan, no matter, doesn't matter, sun rakkoo miti. Haadha Faaxee akkana taatee, haadha Faaxee akkas taatee warri jettan, jalqaba coontuun obboleetti teessanii nama gidee isin gammaddan isin wajjin gammadaa ture, nama yeroo isin rakkataa isin wajjin rakkataa ture. Akka dhugaatitti, akka dhugaatitti, gaafa gara dhugaatti deeme, viidiyoon warri viidiyoo jettan isuun rabbi isinii haa dhiisu. Isin warra viidiyoo irraa baraate, viidiyoo miti ka haadha Faaxee mudate. Dhimmichi dhimma viidiyooti miti. Viidiyoo an kana amantan amanuu baattanis, viidiyoo lakki, namni ani viidiyoo haadha Faaxee qabaa yoo jedhe dandeetta. Haati Faaxee Ingiliffaan the depression waan jedhamu wayitu jira. The depression waan akkanumaan nama dabbaru tokko hin jiru. እንደዚህ nama sitti dhiyaatu wajjin wal lolanii walitti mufatanii nama dabbaru wayii, waan akkas akkasii tokko argitanii homa akkasiisani. Rakkoo dilas hundaa an dhuguma isinitti hima. Isin dhuguma isinitti hima. Ammatti isinuu famousiidha. Gaafa abbaa gadaatti wal lolteetu gabbaateetuma himattee rakkoo nama akka nama itti dhiyaadhutti quba qabuutti isinitti hima amma. Akka nama itti dhiyaadhutti quba qabutti isinitti himu, wallaahi. Kunoo kakadhee kan isinitti himu, the depression waan jedhamu wayiiti. Akka waan nama walitti dhiyaattu wayiitiin wal dhabdeeti. Gaafa isiin namicha san himte, isinuu post godha jettee irraa dubban, haadha Faaxee irratti irrallee loluu ta'u, isarrallee loluu ta'u, namichallee ani hin beeka. Abbaallee hin beeka. Ani hin beeka. Waan isin hin himatiniif ani isinitti himuu hin barbaadu. Dhugaan kana. Wallaahi billaahi kana. Warroonni isii jaalattan, firoonni isii, isiin amma aartee miira garagaraa keessa galuu dandeettan. Gaafa isinuu suuraa isaa, maatii isaa post godha isin jetteemi, kalee isin jetteemi, gaafa isiin ebaluu kanaa jette, reality jiru an isinitti hima. Hammasitti jaalattoonni fi hordoftoonni haadha Faaxee, wanti dhukkuba uumamaatillee miti, dhukkuba uumamaa kan akkas lafa isiin dheessan illee miti, viidiyoo illee miti, wallaahi wallaahi viidiyoo illee qabaattee miti. Akka waan nama hiriyyaa wal jaalata wayiitiin waliin mufattee, waan akka lolaa jedhamu kan hin beektanii, amma waan akka zabana kana lolaa jedhanii TikTok irra deddeemee kissing nama godhuu kana walitti mufattee እንደዛ አይነት ነው የሰማሁት። Isin galee amma እንደሰማው ነው. Anamma nama doktoraatillee waan hundinatti himanii na dhoysan. Isin galee na dhoysan. Warri haadha Faaxee jaalattan, firri haadha Faaxellee, diinni haadha Faaxellee, yoo feete haati Faaxellee natti haa aartu, yoo fedhe gurballee natti haa aaru, dhugaan jiru kana. Yeroo kamuu dhugaa dubbadhee jibbamu. Isin galee ebaluu isaa, eenyummaa isaa, gaafa isiin suuraa isaa ol darbite, hagam akka wal janaajanan, maal irratti akka wal dhaban, detail hunda immoo waan beeynuuf hin beeytan. Ka'an abbaa gadaa Kaayirotii beerri biyya kanaa gaafa waan akka lolaa kan argatu naan mari'ataa, manguddummaa jaarsonni na bira dhufti waan ta'eef isinitti himaa jechuudha. Haalle ብዙ ነገር አለ. Kun dhuguma. Kana kakadhee isinitti hima. Wallaahi billaahi tallaahi kakadhee isinitti hima. Dhugaan kana, warra dhugaa barbaadaniif. Kana. Ebaluu isaan mootu amma kanaayyuu awwal dubbadheef, isiin eega asirratti maal jettee boottee maal jettee, nullee akka isin hin cinqabneef, dhugaan kana, akka isinillee qabrii hin dhabneef, qabrii akka isinillee hin dhabneef. Dhimmi dhimma viidiyooti miti, dhimmi dhimma dhukkuba rabbi irraa dhufe ka'uuf cinqaansanii miti, idaan namaa irra jiraatee miti. Dhimmichi akka waan akka jaarsa fuula duraa, jaarsa abbaa manaatiif abdatte waliin haasaa yeroo dheeraa qaban wayiitiin waliin mufatanii, tabiraa irratti hafuu ani hin beeku, san waa irratti wal lolan haa tabiraa irra qaadhimaa godhatu hin beeku, haa osoo isiin live jirtu tabiraa kissing kana godhee argitu hin beeku, waan irratti wal lolan hin beeku, haa guyyaan nikayaa dhufeetiin darbuu hin beeku. Laa, iccitii namaa keessa hin galu. Garuu dhugaan kana isin kana qabadhaa naa kaaya, kana qabadhaa kaaya, uf hin dhiphisina. Kanuma. Warri itti dhiyaattan firoota isiittu amma as miidiyaa kana fayyadama. Gizee akkanumaan durriyyeen ol baatee ajandaa barbaadaaf daabboo haadha faaxettu bahee jedhan ani an waan barbaaddaniin isinii kakadha waan barbaaddan isin qabsiisa viidiyoo haadha faaxee wayitu bahe. Waan akka akkasii wayii wayitti. Ee akkasi. Akka waan dubbii jaarsummaan gandallee geettee eega wal fudhuu ka'an xiqqoo wal lolanii wayitti. Bakka kana. Kun kanu. Dhugaa warri barbaadan kana. Eenyummaa isaa immoo haatuyyuu gaafa dubbatte waan irratti wal lolan kana akkanatti wal baratanii hagana deemanii nullee hagana deemnee hagana wajji dadhabnee hagana wajji kufnee kaanee akkana jenneeni isalleen akkana jennee isilleen akkana jennee asitti massanaakiliin sheexaani jidduu seenee jennee isin ilaalla. Gaafa jarri feesi lafeesi asirratti waliin bahan jechuudha. Gaafa isin suuraa gabbaaste immoo yoo isin irra keettellee an dhugaa hin beeka. Yoo inni irra kaa'ellee an dhugaa hin beeka. Isin galee dhugaan kana. Namoota dhugaa barbaaddaniif wallaahi billaahi dhugaan kana.